السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في دعوتوتا وردفتوتا يوتيوب channel family أوروتو شمار كفوني هندا كيسانو تيكا قدا سنجيني على فيا كيسانا جيني كيا إلين سران سناكا كابويغا وردفتوتا كيا أكو معشرات أرغتان كان فيديو أبرتتين دواين كيساتي إرساني كاتل متي hojiin akkanuma jiraatan fakkaate akka walola miidiyaa irratti ammallee mucaan bira dhaabatu kun viidiyoo waraabeetiniin akkanatti ulfa lakkuu ani ijoollee 4 garaa qabdi jedhaniini kun immoo biyya namaa kana keessatti rakkisaadhaa mana xalabaatii ba'uun isa kana fidaa jechuudha. Isin durallee ijoollee baay'eetu rakkoon akkana ka irra ga'e ijoollee baay'ee namni gargaarii gara biyyaa galchee ijoollee baay'eetu ulfaa wajji gatamee kanuma osoo arganuu ammallee dhimmi nama tokkoo nan galchuu na fakkaate yeroo sanitti namni hunduu osoo kana argutti deebi'ee kabirallee kanuma dalagu yaa obboleeyyan kee mana xalabaatiin bayinaa nama tokko ilmi namaa kamuu ima nama jaalata biyya namaa kana keessatti ulfaataadha. Namni kun yookiis gataa yookiis hojiin jiraatee etiniin dhiirsa sii ta'a hin beekamu of gatuun hin barbaachisu biyya namaa kana keessatti ka jiran biyya namaati akka itti rakkatan hin beekan osoo maallaqa ofiisiitti dalaydee harkaa qabdu duriyyee mana kiraa itti fuuteetiniin qallabdeetiniin inni ka barbaadu isa kana maal rakkatare inni ka fedhu isa kana ammoo namni ka miidiyaa irratti haasa'u abbaa warraa qabdii ijoollee biyyaa qabdii طيب osoo ijoollee biyyaa qabdu abbaa warraa biyyaa qabdu maali ka duriyyee ni kaarraan qabne tariin beekamu walloluuni mala addaan gargar ba'utu mala ishii ka biraa jaalatte maani kaan hidhanne har'a ka ganaa nama ni kaan hidhatin tokko akka dhiirsafniitti wajjiin jiraattee mana kiraa fuutee fi qallabdee soorte sanirrattu ilmoo dhaluuf fi ulfooftee amma ilmoo keetillee rakkiftee ofillee rakkiftamee datti baate yaa ummata keenya amma sin dhabamu bar asin durallee ijoollee hedduutu rakkoon akkanaa kun mudatee gargaaranii galchan yaa akki isin jala saalfanne yaa ummata mana xalabaatii baatanii waan akkana kana dalaydan friendii jettanii hiriyaa jettanii maali jettanii waan akkana kana dalaydan yaa obboleeyyan amma sin dhabamu ka friendii qabu kan ka jaalallee qabu ka janaa jiru ammas ka xalabaa beeytini wajjin mana kiraa jiraatu hin dhabamu ammallee isa kunniin kun of eeggannoo kana nama barbaachisa boru ani maal ta'a maaltu narra gayaa yoo itti simmeetii keessa seentan osoo dhiira tokko walitti hin dabalamne dhiira ni kaan hidhatin ittiin kalaayina simmeetiin keessan isinitti haafu boru rakkoon akkanaa isinirra ga'u boru ilma gara baattanii meedaa taa'urra har'uma itti yaada osoo simmeetii ittiin seenne jechuudha. Ana akka kiyyatti isin gorsa obboleeyyan kee boru ani maaltu narra gaya meedatti ba'ee ilmoo tanallee dararee ofillee dararee yoo itti ilma garaan qabne akka barbaadetti bakka feete deemteetiniin dalagatta yeroo ati ilma garatti baatte eenyu si barbaadaree kasitti ulfeesse si gati egaa hordoftoota kiyyaa awwala dursaatii ofii keessaniif yaada osoo simmeetii ittiin seen osoo dhiiratti hin kaloofne dhiira nikaa isin hidhatin ittiin kalaayina ilmoo teessan tabiyyaa qabdan san guddifadhaa ifaajee teessan holitti qabadhaa gara biyyaa galaa malee heerumtullee nama nikaas hidhate yoo dhiirsallee ka biyyaatiin gargar baate nama nikaas hidhate tokko itti dabalame kama nikaas hidhate sanu waan qabdu of duuba qabadhu ka nikaa hidhatellee bara yeroo amma gateetiniin deemaa jira ka nikaa hidhate qofaa miti ta'ullee namni osoo sheekonni ulamaa'in miidiyaa kanarratti haraama waan akkanaan dalagina nama nikaa hidhatin ittiin dhiyaatina duniyaa teessan jabeeffadha of waan hin taane irraa of tiisa haraama irraa of tiisa osoo jedhanii halkanii guyyaa miidiyaan tole yeroo amma kana bakka maraayyuu haraama falaala nama barsiisa osoo kun hin marte jiru gurra ofii qabataniitiin waan hin taane dalaganii eegasii yaa Oromoo gargaara yaa Oromoo gargaara gargaaruun nama dhibu nama akka itti gargaarantu qaba
warra ala baatanii dalaydanii waan akkanaa kan dalaydan kana isin jala saalfannee jirra yeroo ammaa kana wallaahi. Dhalaa Arabaa jedha maqaa walitti nama qaba. Nama gaariitu jira, nama badaatu jira. Nama osoo waa hunda argu miidiyaa kanarratti yeroo hunda osoo amma doofummaan jaahilummaan hin jirtu yeroo ammaa kana. Namoo waan dalage walirra kaayata. Dur dubartii dhiirri ulfeessee gatee maallaqa irraa nyaatee namni hunduu kan hin arga. Amma hanga tokko namni xiqqoollee ta'u kana dhagaye namni kana dhagaye of hin gatu. Birrii keessan of duuba kaayadhaatii yoo dhiirri nikaa isin hidhateeyyuu boru waan rakkattu hin beektu. Ulfaanii da'uu qofaa miti dhibamutu jira. Akka itti da'anillee hin beekamu. Rabbiin waa hundaa nama haa laaffisu. Waan akkanaa kanarraa fagaadhaa. Dhiira nikaa yoo hidhattan maallaqa keessan kaayadhaa. Ka maallaqa itti kennitu immoo ka osoo biyya ilmoo qabdu dhiirsa qabdu waan akkanaa durriyyee nikaan hin hidhanne hojiin dalaytu. Amma yoo waan isiin da'uuf yookiin birrii walitti qabattee boru waan ta'u hin beekuufaa jettee birrii 8,000 irraa nyaata jedhan kan waan ta'u hin beeku itti isiin qabatte bakka gaafa ati deettu wayiin sii goonaa kanaan sii godhaa maalii sii godhafaa jedheetiin hin faarraa fuudha. Osoo birrii isiituu deebiseefi waan garaa nama nyaatu. Akkanatti garaa ijoollee afurii kana baatte afurii miti tokkooyyuu yoo bakka bultuun qabaatii waan nyaattuun qabaatii yoo waan gachiiftuun qabaatii biyya ofii tibitii biyya namaatii ka jiran namni lafa nama qabu hin jiru. Immoo akkuma horii badhetti da'uuf immoo maali jechuudhaan akka kiyyatti kan agarrame namni kun waan isa mudatellee hin beekamu. Garuu namni biyyallee maatii qabdiidha. Garuu bakka maatii kanatti namni gabbayee namni kamuu waan nama mudatu hin beekanu. Atte firadi firda bahaal jette amaarri waan nama mudatu hin beekan. Garuu yaa bireeyangee isinitti haafu mana xalabaatiin bayina dhiiratti hin dhiyaatina. Simmeetii keessan toqxaxxaruu hin dandeettan kaafnoo dhiiratti kalooftan akkana ulfa baattanii meedatti baatanii rakkattan. Isin turallee ijoollee hedduutu ulfaan badhetti bahee namni gargaaree galche. Kanaafuu isinitti haafu xalabaa baatanii birrii gahaan dalaguuf durriyyee mana kiraatitti wal argitanii rakkoon akkana isinirra ga'urra simmeetillee isinii hafee durriyyeelleen argaan durriyyeellee isinitti hafeetiin hin dalagattanii nagaa waan dalagattu wal qabdanii gara biyya keessanii galuu isinii wayya.